بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، إن شاء الله كن برنامج كينيا التجويد، كتاب مفتاح التجويد الراء مصدر واهي مد الرجرة كليس سجا واهي قسمدي فرعي الراء مد اللازم قراءة الري. مد اللازم كني مد اللازم الحرفي في كلمية تدبها جنة مد كلمية كليس قراني كلميين سلمت با مثقل في مخفف جنة برنة الري. الرمو كم برنو مد اللازم قصة مد اللازم الحرفي تأي إساس بكلمة بافني إلى دندن جد. سؤال قافي: متى يكون المد مدين قاف كم تها لازما حرفيا؟ مدي لازم حرف مثقلا أكسما حرفيا مثقل. مد اللازم الحرفي المثقل قاف كم تأ مدي لازم كنما قبضات يرون داو حرفيا كان حرفي دا كلمي في حرفيين قرا مالك كلمي في جتي غرا غرا أكو أفان روموتي حرفي في كلمي جتوني وبيدا في جتش جتو جتي وان رجع gaggeessuu danda'u. Qubeen waan ergaa gaggeessuu hin dandeenye. Akkasuma afaan Arabisaa keessatti maddu laazim kalmiyyi kan jennu kan jecha keessatti argamu jechuudha. Haaya, ammoo maddu laazim harfiyyi kan jennu immoo jecha qubee keessatti argamu, fidala keessatti, qubeedhuma keessatti argamu jechuudha. Musaqqal jechuun immoo ulfaataa jechuu arraba irratti yeroo dubbannu. Maddu laazim harfiyyiin kun bakka lama baafna. Musaqqalii fi mukaffaf jechuudha. Amma musaqqal dubbanna. Jawaab: إذا اجتمع waggaa walitti qabame السكون الأصلي سكون أصلين ويتا walitti qabame مع حرف المد حرف مديتي وجن في حرف قبيته كيست هجاؤه جارمين إسا على ثلاثة أحرف قبيس درت كنت جارمين قبيسنا والمد وسطه قبي جارمي قبي سدين سنرى ولك إساتمو مدين كنجرو وعرض له الإدغام قاف إدغام نئسر رفه نحو اللام fakkeenya laamii fudhachuu dandeenya. Min alif laam miim jecha jedhu keessaa alif laam miim gaafa jedhu allaam jechuu kanarra miim osoo jedhee irra bareedaadha. Asirratti sirriitti hubadha. Nahu allaam jedhe nahu almiim osoo jedhee bareedaadha. Maaliif wanni akkana jedheef? Maddiin musaqqal kan jiru jecha alif laam jedhu kanarraa miim jecha jedhu keessa jira malee musaqqal laamiin mukhaffaf miti. Osoo jedhee haqa gaxxama. Laakiin haqa hin gaxxamne irra nuti maal jenna? Nahu almiim min alif laam miim jenna. Amma jechi kun alif laam miimiin huruufa muqaxxacaati. Huruufa muqaxxacaati. Hiika isaa Allahu aalam. Rabbumatu beeka. Kanaafuu alif laam miim amma maddii lamatu as keessa jira. Laam irras maddii tokko jira. Alif laam jenna. Miim maddii lama. Asirraa maddu laazimul musaqqal harfiyyan musaqqal ka jennu miim irratti. Miim ka jennu jaarmayni miimii qubee sadirraa ijaaramee miti, walakkaa isaatti harfii maddiitu jira, miim yaa. Kanaafuu idghaamatu irra dhufe, alif laam miim, alif laam miim. Si galee? Alif laam miim jennu keessatti maaltu jira? Idghaamatu jira jechuudha. Wasiin, akkasuma siin, fi xoosiin miim, xoosiin miim as keessatti, asirrattis xoosiin miim bakka jedhu kanarraa bakki jiru miim irra jira. Miimiitu shaddaa qaba. Xoosiin ka jennu maddul mukhaffaful harfiyyi malee musaqqalii miti. Musaqqalul harfiyyiin asirraa alif laam miim, laam miti, astaghfirullah, xoosiin miim, xoosiin miim bakka jennu sana, bakka jedhu sanatti, xoosiin miim bakka jedhu kanatti maaltu jira? Maddu laazimul musaqqalul harfiyyi jira jechuudha. Akkas. Amma huruufa muqaxxa'aa keessaa, huruufni muqaxxa'aa 14 miti, huruufa muqaxxa'aa keessaa kan argamu maddu laazimul musaqqalul harfiyyiin qubee idghaamni irra jiru, qubee idghaamni irra jiru sanarratti argama maddiin jechuudha. Warra idghaama qaban qaban jara sanaa jechuudha, maddu laazimul musaqqalul harfiyyi ka jennu kana fakkaata. Su'aal, gaafi: mataa yakuunul maddu, maddiin gaafa kam ta'a? Laaziman harfiyyan, maddu laazim harfiyyi mukhaffafan, mukhaffaf, maddun laazimun mukhaffafun harfiyyi gaafa kam ta'a? Jawaab: idha ijtamaca sukuunu al-asliyyu, gaafa walitti qabame sukuunni asliin, maca harfi al-maddi, harfii maddii wajji, fi harfin, qubee, hijaa'uhu, jaarmayni isaa, calaa thalathati ahruf, qubee sadi irratti ta'e irratti keessatti, walmaddu wasxuhu, maddiin immoo walakkaa isaa kan jiru, walam yacrid lahu lidghaam, garuu immoo idghaamni isarra hin dhufne. Naxwu, fakkeenyaaf, خلاص, nuun, yaasiin, sood kan jennu kana keessatti maddii hin qaban. Amma jarri kun nuun qubee sadirraa ijaaraman, walakkaan isaanii harfii maddiiti, waawii. Yaasiin walakkaan isaanii qubee sadirraa ijaaramee, walakkaan isaa harfii maddiiti, yaasiin siin gaafa jennu. Sood gaafa jennus qubee sadirraa ijaarame, walakkaan isaa harfii maddii aliifatu jira. Jarra akkanaa kanaa idghaama hin qabanu. Shaddii warri ofirraa hin qabne kuni huruufa muqaxxa'aa keessaa laazimul mukhaffaful harfiyyi jedhama. Maddu laazim bakka meeqatti baha jenne? Akkuma walii galaatti bakka lama, kalmiyyii fi harfiyyi. Kalmiyyiin bakka meeqatti baha? Bakka lamatti: kalmiyyan musaqqal, kalmiyyan mukhaffaf. Aya, harfiyyiinoo bakka lamatti baha: harfiyyan musaqqal, harfiyyan mukhaffaf jennaani. Bareecha adda baafadhaa jechuudha. Su'aal: kamil xuruuful waaqi'aa, asumaanuu meeqa qubeen alwaaqi'atu argamtuu taate, fi awaa'ili suwari, jalqaba suuraa suuraatti xuruufni muqaxxa'aan qubee meeqatu argamtuudha? Jawaab: 14 harfan, qubee 14, majmuucatun, wali qabamtuu kan taate, fi qawlihim, jecha isaanii keessatti, silxu suhayran man qaxa'ak jecha jedhu keessatti wali qabama. Saadii, laam, haa, siin, haa, yaa, raa, miim, nuun, qaaf, xaa, ayn, kaaf jecha jedhu kanatu walitti qabataa jechu. Jecha kana kanarraa ijaarame jechu. Jecha kana kanarraa ijaarame jechu. Qubee hanga as keessa jiru kanarraahi huruufni muqaxxa'aadha ijaaramee jira. Saadiin yoo fudhadhe, saadii isa duraa kana, saadii laam irratti hoo alif laam miim. Haa irratti hoo xaahaa yookaan kaaf haa yaa ayin saad. Siin irratti hoo yaasiin xaasiin. Haa irratti hoo haamiim. Yaa irratti hoo yaasiin. Raa irratti hoo alif laam raa. Eegalee miim irratti hoo alif laam miim. Nuun irratti hoo nuun. Qaaf irratti hoo qoof. Qaa irratti hoo qooha. Ayin irratti hoo ayin siin qoof. Kaaf irratti hoo kaaf haa yaa ayin sood. Jecha kanatu walitti sii qabata. Watanqasimu ilaa arba'ati aqsaam. Bakka afuritti qoodamti. Maa yumaddu maddan laaziman. Maddii laazim maddii laazim waan dheereffamutu jira. Maa yumaddu waan dheereffamu. Maddan laaziman maddan laazim waan dheereffamu. Wahuwa inni sab'atu ahrufin qubee torba minhaa isarra. Qubee 14 sanarraa qubee torbatu huruufa muqaxxa'aa keessaa maddun laazim dheereffama. Majmuu'atin torban sun walitti qabattuu walitti qabamtuu ka taate fi qawlihim jecha isaanii keessatti kam asala naqasa kam asalun naqasa غير العين عين waan hin ta'iniin jechuun. Haaya kana huruufa muqaxxa'aa keessatti darsii sadaffaa keessatti qaraataniitu wanni isin dhibu hin jiru badaa kanaafani xiqqishoo dheeressa. Wamaa yajuuzu fiihi alwajhaan waan wajhiin lama keessatti baqqa'uu hayyamamutu jira. Wajhiin lama harakaa 4 fi 5 kan jenne sun wahuwa al'aynu faqat. Aynii qofa inni ayn bakka jennu. Waxxuulu akhassu dheeressuutu immoo irra hoxxaadha isatti irra bareeda harakaa 5 harkisuun. Wamaa yumaddu maddan xabi'iyyan huruufa muqaxxa'aa keessaa immoo waan maddu xabiyyii dheereffamutu jira. Wahiya isiin khamsatu ahrufin qubee 5 minhaa 14 sanarraa majmuu'atun walitti qabamtuu fi qawlihim jecha isaanii keessatti hayyun xaahirun hayyun xahura isa jenne san hayyun xaahirun jedhee fide. Ghayra al-alif alifa kan hin tahin xaahir ka jennu kan hayyu xahura osoo jedhe immoo ghayra al-alifii kana waan fidu hin qabu. Hayyun xaahir jecha jedhutu walitti qabata. Maddiin kuni huruufa muqaxxa'aa keessaa jarri qubee hangi kun asitti argamani kuni maddu xabiyyii harkifamanii. Wamaa laa yumaddu aslan aslumatti waan hin dheereffametu jira. Wahuwa al-alif alif alif laam miim jenneen eegallu alif ka jenne jalqaba jiru suni hin dheereffamu gonkumaa jechu. Kana fakkaata. Waa'ee maddii keessaa mee oloofi xiqisho. Baabul waqfi amma gaa waa'ee maddii keessaa baanee jirra. Hagaa wasalli Allahumma wasallim wa baarik alaa Muhammad wa alaa aalihi wa sahbihi ajma'in.